magara walaluuti adda. Assalaamu alaikum warahmatullahi barakatuh. Jedheenii galadhaa maqaa rabbiitiin kunoo of gargaarsifadhaa. Salaamtaa kunaa duubaa bakkuma jirtanitti hundumaa sinaa gahuu gaarrenii fi laggeennan hundumaa qaxxaamuree baga nuu dhuftanii keessummootawwan keenyaa warra qullaa firaa warra hiriyootaa hundumti keessanuu እንኳን በሰላም መጣችሁ እንግዳ ተማሪዎችና መምህራቻችን እንኳን በሰላም መጣችሁ ወደ መርከዝ ዛሚ በርቱ ጠንክሩ ሁላችሁን ወደ አገር እንገባለን አዟችሁን የስግደት ሀገር ይበቃል ወደ አገራችን እንመለሳለን ኢንሻአላህ በገን ውስጥኒ ከስሞኒ ከኛ ሁንዱምቲ ከሰኑ jaalatamtoota fi kabajamtoota ustaazotaa fi barattoota hundumtuu dhuftanii as keessatti argamtanii waa feetan ajajadhaa hundisaatu ni jira waa feetan ajajadhaa hundisaatu ni jira feenan caccabsaa feenan dhugodha hunduu hin jira mee maaluma shakkitanii tan jirtan markas jaamidha ballisee hijaaree ustaanni keenya qaalidha ballisee hijaaree ustaanni keenya qaalidha jajjaboo tas keessa jira tan abdii markasa kanaa ta'ee addunyaaf ifa ta'u amiirtotaa fi qorii akkasuma miseensota as keessa dabalatee tokkummaa agarsiisa jaalalatirraa calaqqisaa anunneen isaanii sibiilaa jaalala malee jibbaa hin qabani affakkeenya ta'ee mul'atu markas jaamin hundumaafuu amantii islaamaa onnateetuma ka'ee tokkummaa agarsiisnaan akka malee ta'e diiniin islaamaa tuqamnaan imimmaan lolaasa tokkummaa agarsiisee kinoo hundumaaf ifa ta'e ammas nyaadhaan dhugaa warri keessummootaa feenan cooma murachaa achirraan booka hunachaa anaadatis ni jira tan ammayyaatis barbaannanii hundisaatu ni jira haadha markasaatii tan ijaare hundumaa amaanaa nuuf kennite markasa jabeessadha kinoo qabannee jirra bakki hamiira teenyaa fakkeenya dhaalla hundumaafuu jajjabee hilmaan ayyaa tanas keessa jirtu qacalee haati deessi tokkummaa agarsiisti ustaaza keenya taanan Allahu akbar wada jalaka maal jechuudha itaana ibiddi dhaabaa jira kasal dhaamaa jira maal jechuudha itaana darbadha alhamdulillah ustaaza keenyas feenanii koottatii hittiin holbara madda walaabameen dhumne ilmii nu barsiisa uruuf irraa jammaree haga haqiidaf quraanaa ati affastee qabannaa si obaasa akka aannanii fi dammaa albuuda hin dhumne of keessaa qaba kaaliqatu kennee fi abbaa fi haadha jabaa of duwwaa qaba isaan bahee barsiisan leenca fakkii namaa bookkisee dubbata sagalee isaatiin qaramee mee maalirraa jettani Allahu akbar jedha takbiiran simadha ustaanni keenya cimaa sammuu isaa kenne hundaafuu haa kennu kaaliqni waa maraa sammuu isaa kenne hundaafuu haa kennu kaaliqni waa maraa gara hubaleetti Allahu akbar ummanni mirkaanaa keessa galee jira takbiiraa jedha warra jalaallee warra gubbaallee Allahu akbar takbiiraa jedhamtanii ajajamtanii jirtan maal jechuudha achin qaxxaamuraa gara hobboleettiitiyyaa qilleessa nol barree addunyaa kanarraa kinoo holgeenyee dhufne markas jaamiti obboleettiitiyya naamusa qabeetti tasagaleen ishii hin dhagahamne kan afaan hin baaftee hin dubbanne imimmaan dhangalaasna hooshin nu biraa deemtu afaan ishii damma nadhii walalaa rabbi tolitti nu qabe harshii quraana markas jaamii keessatti as keessatti ol barree na dhagaye obboleettiitu dhaamsa xiqqoon siidhaamaa dhiifama naaf godhi nattirree naarinii dhuguman siin jedha amantii barattee herga dhuftee hittiin holgeessi ijaaba kee mulqatinii qabadhu jaffanadhu jismii kee halatti baaftee titiifni sirran buhini karaa qaxxaamurasi karaa dheeraa gabaabaa siifaa godhu xiyyaara nagaatisi adaraan nuuf jaabbadhu makiinaa nagaatisi
dhuftee biyyaan siyaa geessee maatiin ol siyaa agarsiistu haadhaaf abbaa keetii tassi dhoowwate imimmaan si lolaasanii hoggaa dheeraa ta'anii arra ijaan si arguu kinoo guyyaan geessee jirti arra kinoo ijaan si arguu guyyaan geessee jirti mudhii kee jabeeffattee amantii kee tikfattee quraana keessatti kinoo dhuftee ol barannee obboleeyyan rabbii taanee eessa dhufne kaaba fi lixarraa ba'aa ol geenye xiqqaa haga guddaan asittiin ol geenye mudhii jabeeffadhaa hundumti keessanuu shamara biyya harabaa jedhanii maqaa sitti moggaasanii xiqqaa guddaan baay'ee si arrabsanii. Iso sanin jifattee akka shaamaa battee addunyaa fi fataatee hundumaa gattee jettee namaa gurraan hin dhageenye kinoo baqtee iftee markasee ijaartee hooggantee deemtanii si malee hin jirtu qaamni si malee hin jiru markasa keessa mudhii kee jabeeffannaa situ akka haduu ifee mul'ata ifama naaf godhaa warri dhiiratis sinitti hin dabarre daarii dhugaa jirtun dubbadhe markasa kam keessa deemnanii ijoollee shamaraati odoon madaamin mataa nyaattuu tokkaa hin dhageenye markasa ofiitii ruhii ofii kenniti takkaa hoomduuwwatti deebite ijoolleen shamaraa takkaa hoomduuwwatti deebite ijoolleen shamaraa odoon luktishii dhukkubuu hojii mana harabaa fooqii fi lafa buutee nazili rakkibii odoon siin jettu gara kushiinaa deemii odoon siin jettu odoon nyaata hin nyaatin garaa kee hidhattee mudhii kee jabeeffattee quraana rabbii barattee nu obboleeyyan rabbii taanee asittiin ol geenye mee maaluma sinii ta'a salaamtamtoo sinaa geessuu tanonni raamaddite akka shariyaa rabbiiti ani daangaa hin darbu sin warri dhiiraa gurra qabadha ani shamaraafanii dhaamsa honnee tanan laabse onneetiin fuudhee tan siniif kenne akka haduu hiftanii hundumaa fifataatanii rakkataa rakkoo baaftanii maskiidas qabdanii hijaartanii abshiru nutu siniif jira jettani sagalee holkaastanii odoon ofii keessanii rakkoo hin guuttatiin rakkoo hormaa guuttanii haadha hormaa bira teessanii akka diinaa ilaallamtanii takkaa hoommataa gadi qabattanii diinii rabbii barachuufi takkaa hoommataa gadi qabattanii diinii rabbii barachuufi abshiru guyyaan takka hin dhufti keessa baana hunduu keessaa baana ustaazotatu fakkeenya nuu ta'e kinoo dhaamtuu hambiyootaa ustaazonni carqii hadiidhaa hadaraa heeggadhaa inni naafinaa warra ustaazotaa hirraa goraa hadaraa sinis warri barattootaa dhiifama naaf godhaa hadaraa inni naafinaa ustaazotawwan keessanii jabeessaa qabaa hirkoo jaalallooti isaan qabannaani diinii rabbii baratta wallaala dhukkumaa isaantu sirraa mulqe kinoo amantiin ol si barsiisanii qubee aliif irraa kaasanii kaan quraana gabbuusisiisanii kaan kitaaba fadiisas barsiisanii aqiidas dabalataan meeqa kinoo barsiisanii godoo nyaatanii dhugiin honnee isaanii hidhatanii quraana rabbiitirra gatta'anii dhufanii si qaraasisanii mee maal jetteeti naaf ta'a ustaaza kee maqaa balleessuudha mee maalumaaf xaartaa miidii Rifidee akka malee taata ustaaza keetiif fidaa ta'e adaraa maqaa ustaazotaa heeggadhaa hundumtuu xiqqaa haga guddaa jabaadhaa hirkisaa ustaazni qaaliidha daawwitii nuura keetiiti isatu quraana rabbii herga barate kinuu barsiisuudhaaf sitti gadi bahe wallaala gabrummaa isatu sirraa mulqe silaa hodoon isaan hin jiraatin ati gara tiktokii miidiyaati qaama kee qullaa achirratti baata bookiftee leenca taatee achirraa dhaadhatta kinoo si tattaranii qaama muluu si shaffananii qalbii kee nadhii walalaa dammaa si shaffananii qalbii si guuttamtee haadha muumminootaa kinoo situ nuuf ta'e fakkeenya taatee addunyaa fi fataatee ulamaa himee nuuf oomishte ulamaa hin uumamiste meeqa gadi baaste akka Faaxumaaf Khadiijaa akka Ruqiyyaa faashaa yaa kaaliqa an akkasii nu taasisi waa mara hundaayyuu shamaroota obboleeyyan koo qaalii an akkasii maraa hundumaafuu fakkeenya nu ta'i dura buutuu muumminootaa yaa rabbi nu taasisi mudhii hidhadhaa amantii barannaa wallaala keessaa hin baanaa hoo quraannis jabaatee arrabatti nu dhibe itti obsa qabaannan guyyaa takka ifannuuf jira
guyyaa takka ifannuuf jira. Ustaazotawwan koo guddaa galatoomaa. Ustaazotawwan koo guddaa galatoomaa. Ijji sillaalte inaaftuu ijji sillaalte cilee bishaan buute haa taatu. Akkasin ilaalle diinni halaayi. Odoon sinii jirru dallaa cabsanii seenuu hin danda'ani. Nutu sunii jira abshiruu. Rakkoo keessaniif gammachuu sinirraa qoodanna. Rakkoo keessaniif gammachuu sinirraa qoodanna. Waan rakkattanii akka abbaaf obboleessaa walitti dhiyaannee hundaa walirraa qoodanna. Abshiru siniin jedha hoon sinitti dogongorii dhiifama naaf ta'a. Obboleettii tiyyaa karaa gaarii naa gali. Xiyyaara nagaahas naa yaabbadhu. Odoon garaan addaan nu baasin karaan addaan nu baase amantii irra isin dheessinii kootittiin ol baradhu. Biyya keessa gallaanis sunnaa rabbii qabadhu. Adaraa hundumaayyuu hin cabbattee akka maleen ta'in kuffira kiyya obboleessa jettee ittiin buhiin daangaa rabbii harrabbisii qoode isa saniin tarkaanfatiin daangaa rabbii harrabbisii qoode isa saniin tarkaanfatiin boru ragaa sii bahaa qaamni kee muluu tanarra hati waa maleen dalagdee ragaa sitti baha oo hati jabattee hijaaba kee qabattee isatu ragaa siif ta'a wakiila dhaabbadhu rabbii kee fuuldura haajaa kee maraa isatu siif baha haajaa kee maraa isatu siif baha. Ifama naaf godhaa wosin irratti dheeresse asirratti hin gabaabbadhaa hundumti keessanuu zanni natti baddanii hadara qalbii natti hin cabina afooni lillaanii aqwaatii rabbii jedhaa siniin jaaladha maraayyuu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Barattuu adii jaalatamtuu